siif ammas banaadha. Sirba waaritee furii onneen jaalalaan namiite garuu maalan godha safuu aadaatu namiidhe kan jedhuun si afeerame gidduutti. Qalbuuko yuunivarsiitiin Dabra Biraan kan waliin dabarsine sun yoomillee taanaan na keessaan badu hiika guddaa qaba. Siif garuu ani hin beeku. Anaan garuu bakkatti onneen koo jaalala keetiin booji'ameedha. Kana hundumaatti namiite isa waliin yuunivarsiitii keessatti dabarsine irraanfattee ofii keef na dhokattee jirta. Bilbila kees cufattee jijjiirratte garuu godina Baalee jiraachuu kee dhaga'een jira. Baay'ee miidhame. Qalbuu sin jaalladhee falanaaf kaa'i. Qalbuu koo adaraa jaalalaa hiriyoonni isaa yoona dhagaa jirtan ammas akkanaa gurstan kabajaan isin gaafadha. Sin eega karaa dambalee jaalalaatiin deebii akkanaaf kennitu qalbeessa. Ammas taanaan onneen koo siif banamtuudha. Isa yuunivarsiitii irraa baanee bakka garaa garaatti ramadamnee hojii eegalle achumaan na dhokatte. Onneen koo jaalala keetiin qabame sun qabbanaa'uu hin dandeenye. Nama biraafis banamuu hin dandeenye. Ammas taanaan amman deebii qubsaa sirraa argadhutti obsumaanan si eega. Qalbeessa ani yeroon yuunivarsiitii keessatti jaalala si waliin eegale si waliin bultii ijaarrachuuf malee qoosee achi keessatti dabarsuuf sitti hin fakkaatin yookaan yeroodhaaf waan si jaalladhe miti. Ammas taanaan adaraa jaalalaa jedheen si kadhadha. Siif oomaayyuu miti. Anaan garuu kan waliin dabarsine sun yoomillee taanaan na keessaa baduu hin danda'u. Sabboonaa koo adaraa kee naa bilbilii sagalee kee na dhageessisi. Bilbilli koo isuma duratti sana an akka kee yeroo meeqa lakkoobsa koo hin jijjiirre. Kanaafuu isuma duratti ati qabduuf ati beektu sanadha. Sanumaan naa bilbilii si barbaadee waan an dhabeef karaa dambalee jaalalaatiin xalayaa si barreesse. Qalbuu koo sabboonaa ilma Oromoo adaraa kee yoo dhala Oromoo taateef naa yaadi. Kana naafsi waliin dabarsine sun keessa kootii baduu dideennaan halkaniif guyyaa na dhibbise. Yaanni koo boqonnaa dhabe. Jaalalli kee baay'ee na miidhe. Sirraa garaa koo kutachuu hin dandeenye. Baay'een si jaalladha. Kanaafan si eegaa jira. Jaallatamaaf kabajamaa jaalala isaatiin waadamaa kanan jiru. Qalbeessaa lammiitiif godina Baaleetti kan argamuuf jaalala kee hin qabamtee baay'ee miidhamtee kan jirtu. Jaalallee kee durii aaxuqaa taati bakka hin jirurraa. Bena niyaanaka jaalalam ana jaarraka dolmaka durratolani narrafa anu beekane. Kawaan banjii gamae yaada jaalalaan namae dikoo jireen na boru kan kagee humameen jiru. Yerraa baay'ee baqadhee suuraa kee duwwaa qabadhee waqa jaalalaa kanaandee galaa jaalala kee hidhee akka waan banjii gama'ee yaada jaalalaan dhama'ee abdii koo jireen na boru kan kagee humameen jiru. Yerraa baay'ee baqadhee suuraa kee duwwaa qabadhee waqa jaalalaa kanaandee galaa jaalala kee hidhee. Har'a kanan jaalala koo dhaamuufi abbaa kootiifi abbaa akkam jirta? Harka ittiin na baattee hojjettee na guddifte akkami? Ijji kee yoon beela'ee na laaltee yoonan daara na baaftee yoon boo'e imimmaan koo narraa haqxu waa mara na dandeessee na barsiistee barnoota koo sadarkaa kanaan na geesse. Akkam naaf jirta abbaa koo galata kee meen fixu dabalee kiyya. Egaa ati lubbuun boqottee abbaa koo manni Waaqayyoo akkamsitti jira dabalee kiyya. Eegati lubbuun boqottee kolfeen taphadhu ilma abbaa qabu laaleen boo'a abbaa koo sis dhabee firas dhabee homaas dhabeen jira abbaa koo.
ati lubbuun boqottee guyyaa afuriin booda qabeenya nu qabnuu fi manni jireenyaa keenya ibiddaan nurratti gubate. Ijoolleen kee garuu lubbuunumaan taane. Abbaa koo firaarmee biratti gallee guyyaan nurra darbeera. Abbaa kiyya dabalee kiyya halkanii guyyaa na boo'a garaan kiyya. Abbaa koo osoon si jaalladhu si abdadhu lubbuun biraa si dhabe eessaan si argadha. Garaan toleen jedhu akkamiinan garaa sossobadha. Abbaa kiyya anaan wanti karaadhaan hin banne tokko nagaatti osoo nuun hin jedhin nuun ijoollee kee karaatti nu gatte daa'ima kee bineensa keessatti gatuu keeti. Abbaa koo kunis baay'ee garana nyaata. Dabalee kiyya sin jaalladha. Iddoo garagaraa deemee hiriyoota kee yoon arge anis imimmaan qabachuu hin dandeenye. Namoota kana argee yoon boo'u jireenya keenya jibbeenaan jedhu hidheetan garaa koo sossoba. Dabalee kiyya ani wantan rabbiin siif kadhadhu Waaqayyoon mana isaatti oolmaa gaarii isaa si haa jiraachisu. Hedduun si jaalladha. Garuu si dhabuu kootiif halkanii guyyaan gubadha. Ilma abbaan qabne. Haadha warraa xiyyatanaan bara 2000tti wal barre yeroo sana isheen barattuu kutaa kurnaffaa turte. Baruma kana qormaata guutuu biyyoolessaa fudhatte qabxiin isheen argatte gara barnoota qophaa'inaatti kan ishee dabarsuu hin turre. Kanaafis bara 2001tti maatuma ishee waliin baatee bara 2002tti gaa'ila keenya raawwanne. Bara 2003tis barnoota diippiloomaa dhuunfaadhaan barachuu akka qabdu irratti waliin mari'annee waliin murteessine. Sana boodas kolleejjii fayyaa tokko galtee barnoota ishee jalqabde. Naannoo ani fi ishiin jiraannu kana kolleejjiin dhuunfaa waan hin jirreef ofirraa fageessee barsiisuudhaafan dirqame. Kanaafis ji'aan kiraa manaa fi kaffaltii barnoota ishiif jedhee qarshii 800 ji'umaan ergaafiin ture. Turtii keenya kana keessattis ji'a 2 yookaan ji'a 3 akkuma wal yaannetti dabareedhaan anis ishee bira deeme isheenis na bira dhuftee wal gaggaafachaa turre. Yeroo mana kireeffattee barachaa turtettis kophuma kireeffattee barachaa turte. Waggaa 3 guutuu jaalalli keenya otoo hin qabbanaa'in akkasiin erga dabarsinee booda bara dhumaa kanarra rakkoon tokko nu gidduutti uumame. Reefuma ji'a 3 dura yeroo isaan qormaata xumuraatiif qophaa'aa jiran namni wayii oduu wayii natti hime. Isheen nama biraa waliin jaalala jalqabdeetti gurbaan wayii deemee qofa ishii bira bulaa jiranaan jedhe. Yeroo sanattis akkam akkan ta'e hin beeku. Halkan keessaa sa'a 5tti bilbilaniit dubbii kana natti himan. Anis obsuu waanan dadhabeef bilbileen ishee arrabse. Duraanuu nama jedheen sitti dhamaa ture malee ati akka nama hin turre nan beeka jedheen haadha warraatoo homaa tokkolleen irratti argee hin beekne tana arrabse. Maaliin balleesse maal dhageesse eessaa dhageesse jettee boo'uu jalqabde. Duraanuu beeka ijji gamnaa dura boossi hojii keetu si boossa jedheen bilbila irratti cufe. Deddeebitee yoo bilbiltus bilbila ishii hin kaasne. Miinjota isheetii fi hiriyoota kootti himuunis halkan guutuu natti bilbilaa bulanii. Anis bilbila koo nan cufadhe callisee taa'e. Isheenis qormaata ishee dhiistee fiigdee dhufte. Maal akkan balleessee fi eenyurraa maal akka dhageesse takka takkaan natti himinaan jette. Yeroon ishee argutti sirumaa ani akkan ta'e hin beeku. Dhamaatii koo waggoota 3tu natti mul'ate. Kanaaf ani kanan siin jedhu waan tokko qofaadha. Si waliin haasa'uu hin barbaadutti na fuulduraa deemin jedheeni. Isheenis waan biraa hin dubbanne. Abbaa fi haadha koo bira dhaqxee ilma keessan kashlabbee kana narraa dhoowwadhaa jettee na arrabsitee maatii koos arrabsitee deemte. Hiriyaa kiyya dhimma kanatti hime bira deemen gurbaa ishee waliin bule jette kana natti agarsiisi jedheeni isas barbaanne arganne. Viidiyoo muuziqaa afaan Oromoo akkasumas muuvii, diraamaa, kaamadii fi oduulee garagaraa kwaalitii bareedaa HD'dhaan ilaaluu yoo barbaaddan YouTube irratti Bakakkaa Entertainment Channel subscribe godhaa. Bakakkaa Entertainment kan Oromooti. Hiriyaa kiyya dhimma kanatti hime bira deemen gurbaa ishee waliin bule jette kana natti agarsiisi jedheeni isas barbaanne arganne. Intala tanaan eessatti wal beektu jennaan aniif ishiin daree tokkotti waliin barannaa barattoota kutaa tokkooti. Kanaafis assaayimentiin nama 5 nuu kenname waan tureef guyyaa 2 mana ishii deemee waliin hojjenne malee walitti dhufeenya biraa tokkolleen hin qabnu naan jedhe. Warra mana kireessaniif bira dhaqeessa iccitii kana nan gaafadhe. Akkami dhiirri as dhudhufu jira jedhee gaafannaan lakki nam tokkolleen hin jiru. Sirumaayyuu intalli teenya ishee xiqqittiin tun ishii biraa hin baatu ishuma bira bultinaan jedhani. Guyyaa gurbaan ishee bira bule jedhame kanas intalli xiqqoo sun akka achi bulte kan natti himame. Intala xiqqoo tanas nan gaafadhe isheenis barattuu kutaa 8ti. Lakki namni nu bira dhufu hin jiru. Gurbaan tokko dhufee galgala buna dhugee irbaata nyaatee wajjin qo'atanii asii deeminaan jette. Sana boodas isheetti deebi'ee ishee dhiifama gaafachuuf yaalus homaa ofitti na dhiyeessuu didde.
maatii keenyan badiin kootii maanguddoota ergaa jennaan nuti ishii deeffachuuf maanguddoota hin erginu. Ishii guddisneet nu arrabsitee deemte miila ishiitu qe'ee kanatti hin deebsin jedhanii maatiin koos na didanii. Kanaafis ofuma kootii maanguddoota kadhadhee ergannaan isheen du'eetan mul'adha morma koon na cita malee ani isatti hin deebi'u. Yeroon hojii qabadhe maallaqa inni natti baasee na barsiise mara isaas nan kennaaf. Kanaaf waan tokkolleen isarraa hin barbaadu isa waliin jiraachuus hin barbaadu jettee didde. Anis sossobee dadhabnaanan ittiin irraanfadha jedhee intala takka kaadhimadhe. An kaadhimachuu koo dhageenyan immoo amma miinjota ishee kanaa fi hiriyoota kootti himattee walitti nu araarsaa walitti nu deebisaa. Duras ani balleessaa hin qabu balleessan kan isaati. Yeroo sanatti baay'ee aaree waanan tureef murtoo kana fudhadheen jira. Erga saniis taanan isa malee ani waan biraa waanan keessa gale hin qabu jettee hiriyoota koo kanaa fi miinjota ishee kanatti himatte. Dhimma kana maatii kootti himnaanis maatiin koo nuti durayyuu sitti himneerra hin barbaannu. Amma immoo qe'ee nama biraa nu seensistee intala namaa jalqabdee deemuun hin danda'amu naan jedhan. Haadhi warraatootunis barnoota ishii barana eebbifamte turte. Akkami barnoota ishii eebbifamteetti jedhee gaafannaan lakki bara kana hin xumurattu bara itti aanu fixatti naan jedhani. Ana garuu bara kanan eebbifama jettee natti himtee turte. Anis kanan beeku akkasitti kanan kaffalees amma kan waggaa 3ti. Dhimma kana qulqulleessaa jedhee hiriyoota koo kana gaafannaan yeroo tokko na dhukkubee waanan tureef bara dhufuun eebbifama jettee jira kanatti himte. Dhimma kanas duraan na sobdee darbuun ishee baay'ee natti dhaga'ameera. Kanaaf erga na dhoksitee hiccitiin jedhame sirrii ta'uun ooluuti. Kanumaan amma jalqabee kanaan itti fufuulaatas nan jedha. Kanaaf yaa dhaggeeffattoota marii otoo isin taatanii haadha warraatu jalqabaa kanan itti dhama'ee barsiisaa ture tanatti hin deebi'amoo ishee dhiiseen kanan amma kaadhimadhe kan maatiin koonaaf jaalate tana waliin jiraadha otoo isin taatanii maal gootu.